dhufte baatiin hamleedha tan qabbanaa furreedha waqtii namuu jaartitti yaadatuudha jala seennaan biyyatti irraanfatuudha. Dhufte baatiin hamleedha tan qabbanaa furreedha waqtii tana silaa jaartii dawaadha kan hin fuudhin ofiif dhiisee haa harkatu waagaadha. Dhufte baatiin qabbanaa tan dardaraaffatanaa ee dhugaadha jaartii dawaan qabbanaa kuma dhibbaan fuudhurraa hamlee obsuu filannaa. Yaa giifti sitti lallaba qabbanaan hin qabsoo qabee kajaba hammannaatee dawaadha na baasimee walaba. Baatiin baatii mootarri garaa jiruu hundinuu bunni oowwaan hangir dhufuu hin qaanu jee ciisu san ta'us hin dagannu. Dhuftee waqtiin hamleedha tan qabbanaa furreedha waqtii namuu jaartitti yaadatuudha jala seennaan biyyatti irraanfatuudha. Dhufte baatiin hamleedha tan qabbanaa furreedha baatii tana silaa jaartii dawaadha kan hin fuudhin ofiif dhiisee haa argatu waagaadha. Dhufte waqtiin ciisanii bistii mammaaratanii dardarri illee fuudha qaxab ja'anii warri qabu gamasiidhaa fiiganii. Yaa girgirey ani sitti lallaba yaa barraadow ani sitti lallaba yaa daabulee ani sitti lallaba dardarri kee hamilee harkaa qaba kan fuudhallee barkinii manaa qaba kanaaf dardarri kee ihee je'e lallaba. Yeroo yeroo qabbana tan gadi hin baane manaa waqtii tana jaarsi jaartii maxxana asii qimee giiftii dantoo gamana. Dhufte baatiin hamleedha tan qabbanaaf shuqqeedha waqtii namuu ijaartitti yaadatuudha jala seennaan biyyatti irraanfatuudha. Dhufte waqtiin hamleedha tan qabbanaaf shuqqeedha waqtii namuu ijaarsitti yaadatuudha jala seennaan biyyatti irraanfatuudha.